Yanda goggoruudhaa baadhee galataadha mini? Eeyyeen ani galataadha. Anis yanda goggoruudhaa baadhee ati hiriyaa bilooti miti? Biloo? Hin dhiifamu afaantutti na bareeti. Bilisee jechuu kiyya. Eeyyeen akkasii yoo surreeffatte siifis gaariidha. Tole maal barbaaddee dhufte ree gara koo? Moo biliseetu gara kootti si erge? Maal? Ani ergamtuu miti. Ati garuu baay'ee nama qaaneessita. Maal jechuu keeti? Akkamitti dubartii harka kee ol fudhatta? Sanuummoo durba si jaalatutti. Sinan jechaa jiraan bar maaliif ajajjeen alaalta? Guyyaa sana aariitu akkan ishee rukutu na godhe. Har'a garuu tuun argee garaa korraan ifama ishee gaafadhan ture. Waanan godhettan illee baay'ee gaabbeera. Erga ishee mitiin booddee dhiifama jechuun maal ishee fayyada? Yoo dandeesse irraa fagaadhu kanaan booddee. Maal jechuu keeti? Waan tokko sitti himu otoon ija kiyyaan isheen ilaalu jechuudha. Akka isheen eelaa miidhamtuun barbaadu. Yoo dandeesse akka amma jirtutti itti fufi tole. Akkamitti dubartii harka kee ol fudhatta? Sanuummoo durba si jaalatutti. Ati kanaan dura nan beektu moo akka nama nan beekne maaf taata waggunaa agartu? Isa ofii keetii of gaafachuu dandeessa. Engaddas bilisee dubbistee osoo nutti hin dubbatiin calistee nama sokkitee. Si dubbiseera bar dirqama si wajjin dhaabbadhee haasa'uu narra jiraatu. Inni haa ta'u garuu bilisee wajjin amma kanatti dhiyaachuun keessanii maaliif? Waan baay'ee dhiyaatan natti fakkaate. Maal jechuu keeti akkamittiin calistee dhuftee gaafii akkanaa gaafachuu dandeessa? Anillee akkasumaaf baruu barbaadeetan yoo sitti ulfaate immoo naaf deebisuu dhiisuu dandeessa. Anamma deebisii deebisuun qabu. Kana malee waan hedduu waan si gaafadhuun qabu callisee waan dhufe sitti hin fakkaatin. Maal gaafachuu barbaade? Na gaafachuu dandeessa. Waa'ee koo waan dhageessi qabdaa jechuun amaas ta'ee gaarii koo yeroo namni dubbatu. Gaafii akkamiidha inni? Dur maqaa gaarii waan nan beekniif gaafii kan si gaafachaa jira. Jechuun koo ilaalchi keessan akkuma durii sana hin jijjiiramne jedhee waan an yaaduuf. Baay'ee nama ajaa'iba. Amma yoo hin jijjiirame jechuudhaati. Maal jechuu keeti? Ati ammallee akka durii san jirta. Hanga yoonaa yaada san hin jijjiirrattu ati. An akka duutti na agartu na beektu sanas miti baay'ee jijjiirameera. Sitti mul'atu? Jijjiiramtee dhiistee ana wanta na ilaallatu tokko iyyuu hin qabu. Nan beekam ati dura iyyuu ilaalcha gaarii naaf hin qabdu. Garuu maaliif? Waan ansi godhin qaba? An dhuunfatti jibba kee hin qabu. Garuu wanta ati namarratti hojjettu baay'ee nama jibbisiisa. Inni balleessaa koo darbeedha. Amma garuu jijjiiramee sin jechaa jiraam lammeessaa. Duris gaafa waa barbaadu namatti dhiyaattaati. Garuu amma si soobamuu hin danda'u ani.
Maqaa keenyuun jettee? Biliseen jedhama. Bilisee? Eeyyin bilisee. Oo, maqaa baay'ee bareedaa qabda. Maqaa fageenyarraa lallabanii waamuuf namaa toludha. Tole galatoo. Ati garuu maqaa kun hangaafan. Na baruuf fedhan qabdu jechuudha? Ayi akkas miti. Akkamii dharee waansaa? Suutuma suutaan bara jedhee. Ati ana baruuf hin ariifatte naan jecha jirtaa beeki. Lakki akkasuma jechuu kooti miti. Gaaffiin sitti baay'ee isinitti fakkaata. Homaa rakkoon qabu. Tole, hundaafuu mukaa'in. Ala kana ba'een deebi'a. Hanga sanatti immoo namni ati heddus dhufuu danda'a. Bilisi, garuu galataa wajjin akkamitti akka wal bartan natti himuu dandeessaa? Rakkoon qabu. Yoo inni kana dura waa'ee kositti himuu baate sitani. Homaa wanta natti himtu akka hin qabu. Fuulli kees immoo haaraa natti taanaan si gaafadha. Rakkoon qabu. Garuu aniif galataan kan wal barre yeroo dhiyoodha. Akkasitti wal barre jedhee himuun natti ulfaata. Tole, waa hundaafuu hin dhiphatin. Ani obboleessa galataati. Dhugaa keeti moo? Eeyyeen dhugaa. Kana dura nan beektu mooti? Lakki anis hin beeku. Innis immoo akka obboleessa kana dura qabu natti hin beeku. Waa hundaaf iyyuu ani quxusu isaati. Mana kana keessa kan jiraatu aniif isa qofa. Darbee darbee immoo obboleettiin keenya baadiyyaarraan dhufti. Akkas taanaan baay'ee namatti tola. Kana booda immoo atis yeroo boqonnaa keetii asitti dhuftee dabarsuu dandeessa. Tole dhugaa baay'ee galatoo. Homaa rakkoon qabu. Garuu galataan ture miti bilise. Ati bakka inni deemee hin beektu? Yoo beektani ta'e bakka inni jirutti deemee isa dubbisuun barbaada. Har'a baay'een isa barbaadaa jira. Dirqama wal arguu qaba. Garuu waan naan galla jira. Dhiifama garuu. Rakkoon qabu. Maalidha wanti siif hin galle? Galataa waliin hariiroon keessan maalidha? Qophii natti galee jennaan si gaafachaa jira. Takkaa dubbatee hin beeku moo galataan waa'ee koo mana kanatti? Eeyyeen, aniif galataan waan akkasirratti waliin dubbanne hin beeknu. Jechuun naaf hin galle. Waan akkamii irratti? Dhimma shamarran wal qabatu irratti haasofne hin beeknu sun jechuu kooti. Tole. Garuu immoo anaaf inni akkanas hin jechuun natti ulfaata. Homaa rakkoon qabu. Dubbaduu hin dhiphatini ati. Sodaa miti bar. Garuu immoo galataan akkasitti yoo yaadu baate jedhee. Maaliif of dhiphistaati? Dubbachuun natti ulfaata. Dhiifama. Moo ati jaalalleessaati? Dhiifama gaaffii tokko si gaafadhu. Rakkoon qabu na gaafadhu. Haa ta'u, galataa waliin hagam turtaniirtu? Ji'a 2 yookiin 3 kanarra waan caalu natti hin fakkaatu. Garuu galataan si jaallata? Akka inni si jaallatu ati sirriitti hin beektaa? Eeyyeen, ani baay'een isa jaalladha. Garuu immoo inni akkasitti hin beeku. Wanti ati amma jechaa jirtu tasuma naaf galaan jiru bilise. Ani isa madaaluuf jechan waan baay'ee gochaa ture. Sin barbaadu narraa fagaadhu ittiin jechaan ture. Garuu immoo akkuma baratame guyyaa wayii gara koo dhufee ture. Innis na dubbisuuf barbaannaan lammaffaa sin argu jedhee ofirraa fageesse. Guyyaa sanaan booda wal argine hin beeku. Hanga kana isa madaaluun maaliif si barbaachise? Mooti yeroo sanatti isan barbaanne turte. Isa barbaaduu dhiisee miti. Garuu immoo ana dhiiraa minuun baay'ee natti ulfaata. Sanaafi. Ahaa. Kanaafuu akka ati isa jaallattu inni hin beeku jechuudha. Waan beeku natti hin fakkaatu. Wantiin kana dura gochaa ture baay'ee isa mufachiisee jira. Akkas taanaan
galataa waliin yaadaan malee qaamaan jaalala waliin dadhabne jechuudha. Eeyyin garuu ammaa ani baay'een isa jaalladha. Akkas taanaan kanaan dura ati mana kana dhuftee beektaa jechuudha. Ayi dhufeen beeku. Ammayyuu iyyaafadhee namni natti himnaan dhufe. Tole homaa rifatin warra rakkoo qabu miti. Galataan kana booddee waan dhufu natti fakkaatu. An deemuu qaba. Akkana ni dhufe immoo itti naaf hima. Xiqqoon eegduma. Baay'een ture. Amma gara manaa galuu qaba. Yoo inni dhufe immoo isa kanatti naaf kenni tole. Ergaan akkasii nafni moo garuu? Bilbilli isaa bilbilaaniif waan na dideeffan xiqqoo yaada koo asirratti barreesseef. Atis immoo akkan baay'ee isa barbaadutti naaf hima. Yookiin immoo akka inni na dubbisuuf bilbila keetti naaf kenni. Tole, isin siif kenni. Anis waan hin danda'u nan godha. Atis garuu deddeebitee gaafachuun amala siif haa ta'u. Tole nan dhufa. Atis immoo akkatti naaf bartee ana waliin miira koo waan naa qabdatteef baay'ee galatoomna. Homaa tokko hin dhiphatin. Guyyaa barbaadde yeroo kamiyyuu akka barbaaddetti dhuftee mana kanatti argachuu hin dandeessa. Tole ulfaadhu. Baay'een si galateeffadha. Homaa tokko rakkoon hin jiru. Anis wanta jiru sin beeksisa. Kanaaf bilbila kee asirra naaf kaa'e. Tole, amma deemuu nan danda'a miti ree? Erga jettee tole rakkoon qabu. Garuu kana booddee baduun dhorkaadha. Har'a maal goota? Biloo wanta ati gochaa jirtu kun garuu sirriidha. Maaltu sirrii hin taane maalan gochaa jira? Garuu booda si gaabbisiisa dhiisi. Rakkootu jira moo? Maaltu ta'e? Eessaa dhufaa jirta tamma? Maaliif na gaafatta? Iddoo fedhee yoggaan dhufee si ilaallata? Nan ilaallatu. Garuu ni miidhamta jedhee sitti maa jira. Maal jechaa jirta lammeessaa? Anaan immoo maaltu na miidha? Namni si miidha Biloo. Booda garuu ni gaabbita. Namni maaliif na miidha? Maalan balleesse? Akkasitti yaaddaati. Eeyyeen kaa maaliif na miidhu? Sababbii tokko malee osoo waa tokko hin godhin akkamitti na miidhu? Tole haa ta'u, sin dhibbisu ani. Hin dhibbadhu ani, silas maaltu na dhibbisa? Garuu waan tokko si gaafachuu barbaada. Uy, amma baay'een jarjaraa jira. Booddee na gaafachuu hin dandeessaa? Sin tursu Biloo. Tole maal ture? Na gaafadhu dafiitu. Mana wayiidha osoo baatu waan si arge natti fakkaati. Kanaafuu maal ta'a ta'ure? Eenyu bira turte? Mana eenyudha inni? Mana jaalleen yeroodhaaf kireeffatteedha. Garuu ati maaliif na gaafatte? Baruu barbaadeen si gaafadhe. Ammas akkuma yeroo darbee na shakkuu keeti moo? Lakkisi shakkuu miti mee. Amma kana kan naannoftee haasoftuuf bakka noolee baruufi? Akkas miti Biloo. Akkas hin jedhin. Akkamiree lammeessaa? Natti? Yeroo ati seentu si argeen ture. Kanaafan si gaafadhe. Akkas taanaan maaliif dhuftee ana waliin seenne ree? Sirraa fagoon ture. Si qaqqabuu hin dandeenye. Sanaafani. Lammeessaa. Na hordofuu eegalteerta sin jedhu? Akka tasaan si argeen bari. Akkas natti fakkaatu. Nassobiin dhugaa natti. Dhugaa akka tasaan si arge. Waa hundaafuu baganaa agarte. Amma ani gara manaan deemaa jira. Na waliin deemta moo ni turta? Anis nan deema. Astuu hin barbaadu. Tole. Kanaafuu adeemnu kaa.
Maal jechuudha? Maaltu? Jechuun waan an argaa jiru maal? Ani wanta quba qabu hin qabu. Hiikees hin dubbisne. Achirra maqaan hin jiru moo? Akkamitti? Jechuun eenyutu sitti kenna? Maqaan qabu moo? Ati maaliif ana na gaafattu? Isa nan beeka maqaa qabaachuusaa. Garuu eenyutu sitti kenne? Isheedhuma maqaan ishee achirra jirutu natti kenne. Eessatti sitti kennite? Jechuun akkamittiin? Eessatti wal arguu dandeessan? Dhuftee as turte. Seegaas yeroo dheeraa turte. Ati dhufuu barfattennaan iyyuu baay'ee sitti mufattee deemte. Biliseetumtuma. Garuu waan biraa waan siin jette qabdi. Homaa wanta addaa wanti isheen jettu hin jiru. Akkamittiin mana kana baruu dandeessi? Akkamittiin mana kana dhufuu dandeessi? Waan sitti himte qabdi. Akka isheen naan jette taanaan iyyaafatteeti kan dhufte. Yoo soba ta'uudhaa baate. Garuu anaaf ati obbolaa ta'uu keenya ni beektu. Eeyyeen itti himeen jira. Tola. Baay'ee dogongortee jiru. Tasumaa bakka hin jiraadhu beekuun qabdu. Maaliif dhoksita? Rakkootu jira moo? Amma atattamaan mana kana jijjiirrachuu qabdu. Kun qoosaadha. Qoosaa miti. Isheen mana kana barte jechuun anaaf rakkoo guddaadha. Kanaafuu mana kana jijjiiruu qabna dafnee. Galata. Tasuma na subuuf hin yaalin. Isin maal akka waliif taatan? Isheenis natti himtee jirti. Anis dhageen jira. Na subuun maalis barbaachisa? Hin qoosta baay'ee. Bilise. Jireenya naannoo kanaadha mooti? Eeyyin asuma naannoo kanan jiraadha. Baay'ee sasirraan fagaadhu asuma. Akkas taanaan baay'ee namatti tola. Maali garuu? Baddee machi nafti rakkootu jira moo? Lakki rakkoon hin jiru. Har'aan dhufoo boruun dhufoo suman jedhu nama gahee malee. Amma kanan badin malee bilise. Dhugaan badu kana booddee nan dhufa. Ergaa kee moo guyyaa sana atattama sii qaqqabsiiseen ture. Akkuma ati deemteen dhufe innis. Garuu inni haga ammaatti waan naan jedhe hin qabu. Tarii ati itti laanni jedhee yaadee ture. Lakki akkuma inni dhufeeran itti kennee yaadde. Akkas taanaan waan naan jedhe hin qabuure. Homaa waan naan jedhe hin qabu. Garuu qoshee miirra isaa jeeqameera. Mana dhufee isa barbaaduun koo waan itti tole natti hin fakkaatu. Maaliif ittiin tolure? Kana booddee anatu ala si mijeessa. Yeroo inni mana jiru anatu bilbila siif bilbila. Homaa tokko hin dhiphatin. Inni gaariidha. Garuu immoo akka kanatti itti deddeebi'uu koof akka nan nuuf hin sodaadha. Bilise galataan nama hubatudha. Nama akkati yaaddu kana miti. Tole ergaati jettee nan ilaalame. Eeyyeen akkas wayi. Akka isin araaramtaniifis anis amma danda'u haala nan mijeessa. Garuu baay'een si rakkisaa jira. Dhiifama guddaa. Bilise kun homaa waan rakkoo qabu miti. Hin dhiphatin siin jechaan jira miti. Ati amma garam deemaa jirta? Asuma hiriyaa koo biraan dhaqaa jira. Akkas taana baay'ee gaariidha.
Bilise guyyaa gaarii siif haa ta'u. Wal argite. Galata. Al takkichi was gaafadhu. Eeyyeen na gaafadhu. Maal? Mucayyoo yeroo darbe mana keenya dhuftee turte sana. Amma bakkee keessatti na argee dhufe. Baay'ee nama gaddisiisa. Maal? Eessatti argite? Daandii gubbaatti ishee argee nagaa gaafadheen ture. Maaliif waan akkanaa gootaati? Homaa tokko hin goone beeki. Nan dubbise nagaan gaafadhe. Callistee bira darbuu hin dandeessu moo maal kan sagalitti deddeebitu? Akka tasaa osoon gara manaa dhufaa jiru natti dhufte. Maal gochuun qaban ture? Callisee bira darbuun qaba. Tola. Kana booda dhiifama naa godhi malee. Kana booddee ishee biratti si arguun barbaadu. Maal jechuu keeti? Ilaana dhageessaa. Akka isheen gara koo dhuftu situ karaa ta'aa jira. Ani immoo ishee arguun barbaadu. Maaliif? Maali rakkoon keeti? Maal akka ta'e inni siin hin galle. Hin ilaallatu. Garuu booda anaa waliin akka waliin nama. Tola sitti meera. Galata. Taasumaayyuu ani wanta hin dhagee si dhoksuun barbaadu. Maal dhagee? Akka isheen natti himtetti. Atis baay'ee ishee jaallatta. Isheenis hedduu si jaallatti. Garuu isheen amma kan sirraa fagaatteef hangama akkati jaallattu si madaaluufidha. Kan biraa maal dhagee? Kan biraan immoo ati ana biratti akka wanta isheen jaallannee ta'uu keeti. Wanti biraan hin jiru. Tola ija koo duraa adeemu. Funaan koo dubbii funaanaa. Galata. Amma kana guutuu maaliin si godhe? Maaliif fuula hiriyaa koo duratti na qaanessita? Siin fuula hiriyaa kee duratti salphachuutu si qaanessa. Anaan garuu maqaa ani hin qabne anarra kaa'uu keetu ana dhiphisa. Maal jechaa jirta? Galataan bilbila koo na saameera. Karaa darbaa na dhorkateera jettee kan manatti deddeebistuuf maaliif? Ani waan ati jechaa jirtu kanan beeku. Tasumaa immoo akka kanatti wal argina jedhee yaadeen beeku. Maaltu ta'e rakkootu jira moo? Amma si ga'a. Kanarraa akkati fakkeessitu hin barbaadu. Ati akkuma jette ani hattuudha. Nama bakka kana dhaabbatee si waliin haasa'uuf malu miti. Garuu moo jechatti naan jettee obsa waan na dhorkateefan bakka kana dhaabbadhe isaa sossiisu jiru. Tole, yoon sitti balleessee dhiifama guddaa. Bilise, ani amma kanan dhufeef dhiifama akkati na gaafattuuf si wajjiniinis wal dhabuuf garuu jechatti naan jettee maqaa koo xureessitee baay'ee na gaddisiiseera. Maaltu si hafe? Maaliif nan dhiistu karaa koorraati? Galata, si arguu kootitti baay'ee gammadeera. Garuu immoo tasuma akkanatti wal argina jedhee yaadeen beeku. Akkamittiin arguu barbaadde? Nama tinettee ergiteen reebamee caccabee na arguu barbaadde? Maaliif na hubachuuf hin yaaltu? Maaf akkasitti natti jijjiiramta? Guyyoota hedduu dura na hubachuuf kan fedhan qabne. Har'a guyyaa tokkotti na hubadhu jechuun kee
xiqqootiin dursitti hin ulfaatu. Galataa maaf nu hubachuuf iyyaaltu? Maaliif akkasumatti taata? Homaa waan na hubachiistu hin qabdu. Amma yoo hin dandeessa ta'e na biraa deemi. Of biratti si arguun barbaadu. Dhiifama siin jedheeraa bira. Maaf dhiifama naaf hin gootu? Waan goote dhiifama naan jechuun kee anaan homaa tokko nan fayyadu. Ani akkuma ati jette hattuudha. Kana booda si arguun barbaadu. Maaliif akkas jechuu dandeesse? Qofaa taa'uu baay'isaa jirta jechuu kooti. Yeroo tokko barbaachisaadha. Atiyyuu meeshaa gali. Akka of yaadatuuf baay'ee si gargaara. An qofaa koo taa'uun jaaladhu. Kanaaf asiin jedhee bara. Kana booddee barachuu qabda. Osoo ati jirtu ammaa qofaa koo taa'uun qabu. Lammiisaa. Oo, maal jette Biloo? Amma qofaa koo na dhiisuu hin dandeessaa? Maaliif Biloo? Lammiisaa. Ammaan isaa akkumatti qofaa koo ta'uu barbaada. Kanaaf na dhiisii. Booddee onatti tole siif bilbilee wal argu. Haa ta'u erga jette. Garuu si jeeqoo kootiif dhiifama naaf godhe. Mukaan kaa dubbadhu. Ammaan booda immoo manni kun mana keeti. Taphachuu dandeessa. Garuu Galataan eessa deemee jira naan jettee turtee bara. Amma reefu ba'e. Suuqii deemi natti fakkaata. Xiqqoo eeguus gaafata. Maleen dhufa. Garuu akka inni deebi'ee dhufu ni beektaa? Jechuun koo achumarraan iddoo biraa akka hin deemne jedhee. Fagoo miti beeki. Asumaadha. Amma dhufa beeki. An deemuu qaba. Galataan amma waan dhufu natti hin fakkaatu. Yookiin immoo bakkee ba'een isa ilaala. Karaarraa isan dhabu. Maaf dhiphattaati? Inni dhiphatin akka kanati. Galataa yoo ta'e amma dhufa. Yoo ta'u baate immoo amma deemee waamee dhufan. Galataan dhufaan jiru miti. Ammaan deemuu qaba sa'aatiin natti deemeera. Maali bilisa maal jirta? Iddoo deemtu iddoo biraa qabdamu. Dhufa Galataan ammoo xiqqishuu eegee. Ay, bakka deemu nan qabu. Yeroonis immoo natti deemeera. Bilisa. Beekee amma dhiyeenya dhuftee ati. Maaliif jarjarta? Qomashiin iddoo? Lakki. Amma iddoo wayii ga'een deebi'a. Yoo Galataan dhufe immoo deebi'een dhufa. Bilisa. Maaliif jarjarta? Asuma teessee eeguu dandeessaa beeki. Dhugaama baay'een jarjara. Boru nan dhufa. Isa argachuu wanti hin barbaaduuf immoo boru bariidha nan dhufa. Galataa baay'ee jaallatamti hatama. Eeyyeen inni garuu akkuma ati argaa jirtu kana na baqata. Bilo. Beeki ati dubara bareedduudha. Dubara baay'ee simboo qabeettiidha. Kanaafiyyuu ati dhiphachuu hin qabdu beeki. Akkasitti hubachuu qabdaati. Bilo maalumaaf akkas dhiphattaati? Beeki akkana dhiphachuu hin qabdu ati. Tole, amma gara manaa galuu qaba.
nagaan gali. Kana booda garuu tasumaayyuu akka ati dhiphattu hin barbaadu. Itun dursee si biraan ga'een baadhu fooliin koo urgaan koo dursee funyaan si rukutuu qabata. Foolii koo Eeyyee qaba. ajaafaanii abbaan ofirratti hin beeku jedhaman maaksii Oromoo. Arraba kee Arraba koo maal xumuri kaa? garuu anaafati akka dhiira tokkoof shamara tokkootti yoomidha kan ta'e nyaata dandeenya. Haga yoomitti ati eebbifama? Ani shamarummaa koo shakku. Tarii ati dhiira ta'uu dhabuu keenya. Dhiira ta'uu dhabuu kee hin beeku. Seen dhiira ta'uu dhiisuun komaaf gaafa keessas galcha gaafa. Moo waan ilaaluu barbaade qabda. Arraba dheerachuu kee dhisiti amma kee inni irraa deemu. Dhugaa dubbachuu fi namni ammatti arraba dheeratu jiraam. Kan koo sin dhibin. Garuu immoo kana booda gaafa nattaasoftu yeroo hundaa of eegi. Akkas taanaan immoo akka yeroo dheeraa nattaasoftu beektaa jechuudha. Sila safirraa si dhorkee waan hin dandeenyeef akka ati arraba keetiin arbattuuf si dhorkaan jiru. Abdiin atti roo keetiif baay'ee galatoomna. Akkasitti fakkaataa jira taanan baay'ee dogongoraa jirta. Malese maaf garuu dhimma koo haga kana qoosaa gootee ilaalta. Dhimma maali? Jechuun koo gaaffii jaalalaa koo maaliif naan deebisa? Callisee karaa kanarra si faana akkan hin deddeebine akkasumaan ni beektu. Kana caalmaa maal godheensitta? Akkas ture moo hin beekne bar. Qoosaan godhin ka dhugaa rabbii kana booda. Waaqayyo si haa gargaaru. Maal? Waaqayyo si haa gargaaruun si jedhu. Maaltu si hafi? Jarjaraa jirta. Xiqqoo teenya yoo asumne waan rakkoo qaba. Maal asufne kana booddee? Mee waan asufne jalqabi kaa? Bilo akkan si jaaladhu ni beektaa miti jiru. Na jaalachuu qofa miti. Akka ati naaf duutuu nan beeka. Maali kun gowwaa? Jalqaba irratti hayyamii kee malee dhufeessi naa ta'u kootiif baay'ee dhiifama guddaa. Itti aansuudhaan immoo maaliif akka kanatti na baqattu baruun barbaada. Ati maaliif nan dhiistu? Maaliif na hordofta? Dhiifama qofa naaf godhi. Kana booddee lammaffaa sin hordofu. Xiqqoo manqaanoftu ati gaafa callistee bakka ani jiru hordofu. Dhiifaman sin jechaa jira bara. Kana duras mana koo dhuftee ergaa ati naa keessee argee dubbiseen jira. Ani immoo akka sanan si ta'uu hin danda'u. Kanaafuu anarraatu fagaattee siif wayya. Yoo sitti hafe wayya. Ani balleessaa kootti saamanii hin jiru. Akkan si gaddisiises nan beeka. Amma garuu waan biraa osoo hin taane dhiifame kee qofan barbaada.
Bilisee maaliif akka itti na hordoftuun beeku? Maaliif akka itti na barbaadaa jirtu? Tasumaa naan galle. Kana dura sin barbaadu si jibbeeraa naan jedhu. Argaa koo akka hin feene natti himteetti. Amma immoo maaliif akka itti na hordofaa jirtu naan galle. Garuu an maaliifan si gaddisiisu? Wantoota hin darbeen maa faamilee koo cabsita? Osoon sinuuf feera ta'e maaliifan alkuudhaan sitti deddeebi'ee si gaafadhu? Ati waan naan jettee hundaa'uu dagachuu dandeessa. Ani garuu jechoota ati naan jechaa turte akka na xiqqeessaa turte tasumaan durraan bana. Ati waan nutti dagattuu fi kan waraane hin yaadatu, kan waraane immoo yoomuu hin dagatu. Kanaafuu si jimmaayyuu sitti fakkaachuu dhiisuu danda'a. Garuu jechoota ati na xiqqeessaa turte sammuu koo keessa deddeebi'anii bocu. Eeyyan nan beeka. Sitti balleesseera. Garuu anis immoo jaalladhee miti kanaan akkas gochaa ture. Kana dura na sobdee wanna barbaadde irratti raawwachaa ture. Jechoota siif danda'aman hundaa'u fayyadamtee na xiqqeessuu waan ati goottiin dhaafii yaallee. Amma garuu kun hundaa darbee kana booda mirga isaasiif hin deemu. Nan jaalattu jechuudhaati. Gaaffii akkanaa akka ati na gaafattu hin barbaadu. Yeroo ani si jaallachaa turetti jaalala koo si ibsaa turetti situ taphachaa ture. Amma immoo yeroon isaa barafatee akka ati bakka kana turtuuf siin eeyyamu. Utuu sitti hin barafatin utuu deemtee si ilaali. Onnuma keerraa akkana naan jechaa jirtaa? Dhuguma na jibbite? Eeyyee Bilisee, dhuguma si jibbee garaa sii buradhe. Amma kanayyuu kanan taa'ee si haasofsiisaa jiru. Kana dura nama onnee koo keessa turte waan. Malee ati amma miira homaa naaf hin qabdu na jibbeette jechuudha? Eeyyee si jibbee. Carraa tokko qofa naaf kenni. Akkas yoon sin jedhu immoo dirqamaan na jaalladhu osoo hin taane yeroo naaf kenniitii al tokko qofa na dhaggeeffadhu. Bilisee, kana booda yaadan sirraa dhaga'uu fi haasaan si waliin qabu hin qabu. Utuu si danda'amee bakka kanaa kaatee deemte natti tola. Dhiifama. Naannoo ati jirtutti hayyama kee malee deddeebi'uun koo balleessaa kooti. Baasii akkan si jaalladhu si ibsuun kootis balleessaa kooti. Waanuma godhe hundaaf dhiifama naaf godhe. Ani garuu kanatti si yaana. Jalqaba irratti nama hiika miiraa beektu natti fakkaatti. Garuu ati waa tokko hin beektu. Kun hundummoo balleessaa kootidha. Dhiifama naaf godhe. Amma sitti barfateera. Akkuma jette sun irraa fagaattee siif wayya. Bilisee, dhugaa kee jechaa
Maaliif garuu amma kana saddeetii na waamteef? Baay'een gammadee jira. Kanaaf hin si'amu. Maalidha inni natti himuu dandeessaa? Nama barbaadu argadde. Kanaaf hin gammade. Eenyuun argatte? Ani baruu danda'a garuu? Namni biraa eenyutu jira? Galataadha. Anaan maaltu nagaa hiree kan amma kana saddeetii na waamtuuf? Gammachuu kiyya qofaa koo qoddachuu waan natti ulfaate kan si waammadde. Billoo ati baay'ee natti qoosaa jirta miti? Maaliifan sitti qoosarii? Dhugaa kun siin jechaa jira bar. Kanaaf na waamteeree? Kan biraa maaliifan si waamaree? Dhugaa baay'ee nama arsita. Baay'ee sitti gaddi. Hin aarin. Yoo dandeesse gammachuu koo naaf gammadu. Yoo dadhabde immoo gammachuu koo teessee ilaaluu hin dandeessa. Billoo siif jedhee hojii dhiisee akkan dhufe ni beektaa miti? Anaaf hojii miti ofii kee akka dhiistu nan beeka. Darbee immoo obboleettii keetidha. Waan fedhii onaaf dhiiste maal rakkoo qaba? Ta'us wanta kanaatiif na waamuu sirra jiraata? Tole lammata si rakkisu. Garuu immoo waa tokko sitti himuu barbaadee ture. Maal natti himuuf? Natti himuus hin dandeessa. Yeroo darbe dhimma bilbilaa saniif galataa walitti butee turte miti? Eeyyeen ammas akka sanatti wanta isa dhiisu hin qabu. Akkaataan itti himuu nan qaba. Amma immoo maaliif? Quubni isaa sun irraa garuu qaba. Akka quufitti nafu. Lammeessaa. Amma na waliin wal dhabuuf deemaa jirta. Ati quufa isaa wanti nagarreef akkasitti taasa'aa jirta. Osoo agarte akkasitti naasoftu. Amma waa'ee isaa odeessuu dhiisitee nuti kara manaa adeemu. Kee kaadimu. Tole. Nama tokko kan kee godhachuuf isaaf qofa jiraachuuf akkamitti murteessita? Ani isa kana tasuma hin danda'u. An garuu baay'ee salphaadha jedhee yaada. Maal isaatu salphata? Nama amanuun ofii kee namaaf dhiisuun baay'ee ulfaataadha bar lammeessaa. Garuu gaafa onnee kee irraa jaallattu kana hundaa yaaduu hin naafa. Akkamitti baruu dandeesseeti? Jaallattee beektamoo? Akka nama nan beeknetti maaf haasoftaati? Ta'us lammeessaa nagaa ammaatti onnee isaatirraa dubartii jaallatu ni qaba jedhee yaadeen beeku. Kun immoo akka kootitti tuffiidha. Dhugaa kiyyaa bar jechuun nama onnee keetirraa jaallatu ni qabdaam? Eeyyee nan qaba. Sirriitti malee. Haga ammamaaf nu dhokstarii? Maal ta'uu nu barsiiste? Moo anas orma gootee na laaluu keeti? Nama ati baruu hin qabnedha. Kanaaf asitti mul'ise. Lammeessaa. Ijoollee naannoo kanaa keessaa tokko kan taane qofa. Waanuma akkasiidha. Garuu guyyaa tokko sin barsiisa. Dhugaa jedhini? Dhugaa sin barsiisa. Garuu akka ittiin harkatti dibdu hin barbaadu. Maafan si harkatti didari? Ati dhugumaan onnee kee irraa jaallatta taanan anis baay'een siif jaalladha. Si harkatti hin didu. Ta'us filannoo kootitti gammaduu dhabuu dandeessa jedhee yaade. Tasumaan filannoo keetti mormii qabu. Garuu ati immoo ishee jaallattu kanaa wal na barsiisi. Tole sin barsiisa. Atillee qophii ta'uu qabda. Hanga yoomitti jaallatu sodaattaati? Ayi lammeessaa. Waan siin galleetu jira. Maaltu naan galle? Maalidha waansa? Jaallachuun namoota biraa biratti wanta akka laayyoo fi wanta akka salphaatti ilaalamudha. Garuu immoo na biratti akkas miti. Akka miree waan addaa waan sodaatu ni qabdaati? Addatti wannan sodaadhu nan qaba sin jechuu koo miti. Garuu immoo nama waliin jaalala jedhamu kanatti yeroo jalqabaaf seenuun baay'ee natti ulfaata. Baay'een sodaadhas. Maaliif sodaatta? Wantoota baay'eetu akkan sodaadhu na taasisa. Ani tasumaan dhiira waliin jaalala eegaluu hin danda'u. Wannan hin amanneef isaan waliin ta'uu hin danda'u. Kanaafuu baay'een sodaadha. Akka nama jaalatee ganameetti maasoftaati. Kanaan dura mudannoo guddaa qabdaati. Otuun ganamiin akka ganaman beekuun gaariidha jedheen. Kanaafuu dhiira amanee waliin jiraadhu jechuu keeti? Eeyyan dhiira naman. Tasumaan jaalalaanis mo'amuu hin danda'u. Maaliin jaalaliyyuu? Maaloo yommuu isaan gara dhufan obboleessa isheetii maaliif ariitu jedhini? Eenyudha isaan? Maaf eegda? Maal balleessite ati? Homaa balleessee miti. Garuu immoo isaan heerumuu hunda ba'uuf galuu kun eeggatu. Dhugaa keetii garuu? Dhugaa homaa balleessee miti. Garuu maaloo har'a qofan jaalana baasi.
Hin sobdaa miti. Dhugaa rabbii sobaan jiru. Hayi narraa deemi asii hattuu. Ani hin barbaadu. Dhugaa waaqaa nattuu miti. Rakkaddiin sitti baqadhee bar. Ahaa amma moo akkasitti jalqabdan miti. Deemi narraati hattuu. Maal godhe jettaan mucaa horiiti? Dhimma ishee fiigde maalan beekaa? Si ilaalan ture hin bar. Na sobuuf yaalin. Siin maaliif si ilaallata? Maaliif na gaafatte amma? Isheen anaaf maal akka taatu osoo beektee akka kanatti natti ol naasoftu ture. Anaa maan na ilaallata ree? Waan barbaade siif haa taatu. Garuu dhiifama naaf godhi malee amma baay'ee akkan si rakkisee nan beeka. Bilo akkas hin jedhin dhugaa. Kana booda mana kana akka mana keetiitti ilaaluu qabdaati. Inni sirriidha. Garuu immoo akka kanatti si rakkisuu hin qabu anis. Dhiifama. Waanuma rakkisitu akka hin qabdu. Homaa tokko hin dhiphatinaati. Tole garuu galataan isa deemi. Galataan hin jira. Amma dhiyeenya bee. Bakka akkanaan deema jedhee wanta sitti himee ni qaba. Hayi waan natti himee hin qabu garuu waan fageenya deeme miti. Osoo dhiyoo jiru. Dhiifama naaf godhi malee waan wayii si gaafachuu barbaadeen tureeyyu. Homaa rakkoon qabu na gaafachuu dandeessa. Garuu waan akkanaa si gaafachuu koof jalqaba irratti dhiifama guddaa. Homaa rakkoon qabu Bilo hin dhiphatin. Galataan jaalallee ni qaba. Maal jechuu keeti Bilo? Jechuun koo beekuma barbaadeen akkanumatti. Maal jechuu keeti? Dubbadhu maalidha? Maal jechaa jirtan aan galu? Jechuun ati jaalallee galataa miti? Akkasiidha garuu dhibbaan dhibbatti inni jaalallee kiyya jedhee dubbachuu natti ulfaata. Maaliif akkas jetta garuu? Jecha kana yeroo lammaffaa kan sirraa dhaga'aa jira. Galataan baay'ee ofirraa na dhiibaa jira. Otuun akkana na godhu immoo akkamittiin na jaallata jee dubbadhaan. Ni shakkita taanaan isa faana yeroo kee gubuu hin qabdu ati. Nama si jaallatu waliin jiraachuu qabda. Galataa malee namni na jaallatu hin jiru. Ani sammuu koo akkasitti amansiisee hin jiru. Ni jaallata taanaan jalqabumayyuu isa ofirraa dhiibuu hin qabdu ture. Yeroo sanatti immaan akka inni na jaallattu beekuufan kana mara godhaa ture. Amma garuu immoo akkan isa dhabu na godhee jira. Bilo ati amala godhadhu malee ani isiniin araarsa. Araaramnee jirra. Waan hundaas furreera. Garuu immoo guyyaa sanaa eegalee bilbilli isaa takkaanaaf hojjetee hin beeku. Tole ammaa si gargaaruure. Gaafa inni karaa manaa galuu naaf bilbile. Tole siifan bilbila. Garuu akka ati waan akkana dhageessu nan barbaade. Maal? Ati shamarree bareeddudha. Garuu wanti ati nu hubanne tokko jira. Wanti ani nu hubanne maaltu jira? Simboo fi ayyaantummaan akkamii akka fuula kee irraa ifu ati hanga yoonaatti ofirratti hin barin jirtan natti fakkaata. Tole galatoo. Kan galateeffattu ana miti.
uumaa kee galateeffadhu. Tole, galatu. Ani homaa takka galata sirraan barbaadu bilisa. Maal jedhee akkan siif deebisuu wallaaliin dhiifama. Ammallee dhiifamni hin barbaachisu beeku. Baay'ee na dhiphisaa jirtaa bar. Maaliif dhiphatta? Maaliin godhe? Waan ani hin qabne na jajaa jirta. Simboo fayyaantummaa jettus ani tokkollee hin qabu. Simboon kan irra darbe immoo faayidaa hin qabu. Dhiifama. Ammaan nan deema. Yoo galataan karaa manaa galatee naaf bilbili. Maaliif deemtu teessan hedduu? Inni amma waan dhufu natti hin fakkaatu. Isinis immoo si rakkisuun barbaadu kana caalaa. Biloo akkas hin jedhina daraa kee. Dhugaa baay'ee si rakkisee hin jiru. Dhiifama naaf godhu. Tasumaayyuu akkas jechuun sirraan eegamu. Yeroo tokkoof neeqi. Galataa yoo ollaa kana jiraate waameen dhufu. Mana kana akka mana keetiitti ilaalisan hin jenne maaliif sodaattaati? Amma sodaachaa hin jiru bar akkasitti fakkaatee malee. Baay'ee sodaachaa jirta bila. Anaan na sodaachaa jirta moo? Lakkin sin sodaanne maafan si sodaadha maal? Garuu beeki waan na sodaatti fakkaata. Lakki akkas miti akkasitti fakkaateeti malee ani si sodaanne. Kana booda ammaa na sodaachuu hin qabdu. Guyyaa barbaade dhuftee sitti boqochuu dandeessa. Tole na yaala. Garuu maaloo amma karaa manaan gala. Maaliif nan deema jettaati? Xiqqoon boqottu moo? Kana caalmaa boqochuun barbaadu. Baay'een boqodhee bara. Ammas xiqqoo boqodhu kaabila. Kana caalaa boqochuun barbaadu. Amma karaa manaa deemuun qaba. Sin dhiphise miti? Lakki nan dhiphisne. Karaa manaa galuu waan nan qabuufin. Tole yoom deebitee dhufta? Guyyaa galataan jiru naaf bilbilii kaa. Guyyaa inni jirutti rakkoon qabu nan dhufa. Tole haa ta'u ammas hin dhiphise. Kottu mi'as. Siin hin dhageessu moo? Maaliif hin dhageessu? Hin dhageenye hin ture sanaafuu. Maafi gurri kan kee duudaadha moo? Dhiifama. Maqaan kee eenyudha? Eenyu ati? Billiseen jedhama. Eenyudha maqaa akkanaa kana kan si moggaase? Maatii kooti kaa nama biraa eenyutu naaf moggaasa. Maqaan keetii fi bifni kee adda addaadha. Maal jechuudha? Naan galu. Ilame inni achi ol si fidaa achi as natti darbataa kun kan akkas taasisaa jiru kun maal inni? Akkam si godhau jiraa? Gaafii ansi gaafadhu duwwaa naaf deebisi. Tole na gaafadhu. Tole eessa deemaa jirtu? Gara manaan galaa jira. Eessa turte gara manaa amma galaa jirtu? Hiriyyoo tokko biraan ture. Isoobiin inni mee ati akkas mataa gadi gooteetiin nama gaarii wayii fakkaatee natti as deebite wayii waanuma gaarii wayii fakkaatu mee?
Dhugaa Rabbiin sobni amma hiriyoota koo biran ture amma garee fingalaa jiru. Tole akkas taanaan gaariidha. Amma bilbila kee asirra godhiitii deebi. Yoo fiintoltu ta'ee fi waan tokko sitti himuun barbaada. Maal rakkoon qabu natti? Akka baay'ee bareedu sitti himuun barbaada. Anarra bar kan baay'ee babbareedan hiriyoota baay'een qaba. Ani kan keessatti himaan jiru. Kan hiriyoota kan keetiif waan ani ilaallatu tokko iyyuu hin qabu. Tole galatoom. Akkam si godhaa jira si? Seera maaliif natti haasoftu? Galatoom jechuun maali? Kana caalmaa akkamittiin sitti haasa'a ari'an? Maal jechuu kee? Taa'e. Eenyu nana seete iddoo dhaabbadhutti ana dhiistee deemuun kee? Ganna lakkisiisin jechaa jira. Hin lakkisuun jechaa hin jira. Maal godinaan jettaati? Sammuun kee nagaa miti moo? Dur sammuun kee nagaa ture. Amma garuu sammuun koo nagaa natti hin fakkaatu. Maaloo yoo akkasii sodaattate amma na biraa deemi. Har'aa booda ati kan kooti. Lakki ani kan kee miti. Sitti himaan jira ati kan kooti. Ani kan kee miti. Inumaayyuu kana booddee naannoo kootti si arguun barbaadu. Anis kanan booda nama faana si argee taanaan foon kan kee ciree allattiidhaaf kenna. Maali garuu nagumaaf na barbaadde miti? Baay'ee sardiitii na waamte. Eeyyeen nagumaaf as barbaade. Garuu baay'een si yaadee jira. Dhugaamoo ati immoo yoomirraa eegaltee na yaaduu eegalte? Natti qoosaa jirta miti biloo? Lakki sitti qoosaan jiru.
jecha akkanaa takkaayyuu afaan kee irraa dhagee hin beeku sanaaf. Bilo dhuguma koo si yaadee malee qosa miti. Tole, baga na yaadde. Nama yaadu argachuun waa tokkodha. Si gammachiiseera jechuudha. Maaltu? Ani si yaaduun koo. Lammeessa, har'a immoo haasaa akkamii taasofta? Maalan godhe Bilo? Waan an balleesse jira? Gaafiin akkanaa nama hin gaafatamu jedheeni ka. Tole dhiifama naaf godhe yoon balleesse. Amma immoo maal balleessinaan an dhiifama siif godhare? Dubbii siin taane waan an dubbadheef dhiifama naaf godhe. Tole rakkoon qabu. Bilo garuu waan asitti himuu nan qaba. Natti himuu dandeessa. Maal natti himuu barbaadde? Garuu immoo akkanatti gaddeetuun barbaadu. Tole maal ture? Itti fufuu hin dandeessa. Bilo har'a eessa akka turte natti himuu dandeessaa? Har'a eessa turte? Maaf na gaafachuu dandeesse? Akkasumaan baruu barbaade si gaafadhe. Naan galle. Bakka ani oolee baruun kee maal si fayyada? Homaa na fayyadu garuu baruun barbaade. Dirqama ani iddoon oolee baruu qabda moo? Sababii maaliitiif bakka oolee barta? Bilo har'as mana san deemtee jirtaa miti? Mana kam? Mana yeroo darbe sana. Lakki hin deemne. Bilo nan sobin. Maafas sobarii dirqamatu narra jira moo? Kanaafuu har'a mana san deemtee moo hin deemne? Kana qofan baruu barbaada. Natti himuu dandeessaa? Ati qoosaarra jirta natti fakkaata. Bilo qoosaa sitti fakkaate malee ani qoosarra hin jiru. Gaafii kanaa maaf na gaafatte ari? Mana isaan maaliif deemte? Achii maal goota? Maaf natti himuu hin dandeessu ati? Wantan barbaadee godhe maal si galchisi? Moo na shakkuu keeti har'as? Kuni shakkii maalii qaba? Maal jechuu keeti? Bilo dhiiraaf akka mana san deemtu nan beeka. Garuu booda baay'ee si gabbisiisa. Dhageessa. Atis waan dubbattu hunduu booda akkasiin gabbisiisneef of eeggachaa dubbadhu. Bilo namni maqaa kee akka dhoofne hin barbaadu. Kanaaf asitti himaa jira. Ani waan na gammachiisu qofan godha. Namni gaddee natti aaree wanni na ilaallatu tokko hin jiru. Tole garuu raayyoo of eegdee gaariidha. Maal irraa hin of eega? Maal jechaa jirtaati? Bilo ijoollee sanirraa of eegi. Isaas sobaa jirus hin jechaa jira bara. Lammeessa. Akkanumaan waan argite naa sa'i. Wanta siin hin haallanne keessas hin galin. Hin beektu naan hin jedhin. Ani waan baay'een beeka bara. Wanta isaanii waan beektu tokko hin qabdu. Akkanumaan hinaafan akkana si godhasi. Bilo osoo naan sitti naafe badii keessatti himaa? Tole. Amma maal barbaadde maaltu si hafe? Yoon balleesse dhiifama. Yeroo hundaa dhiifama. Sinuu sin nuffisiisu. Dhageessa. Atis waan dubbattu hunduu booda akkasiin gabbisiisneef of eeggachaa dubbadhu. Bilo namni maqaa kee akka dhoofne hin barbaadu. Kanaaf asitti himaa jira. Ani waan na gammachiisu qofan godha. Namni gaddee natti aaree wanni na ilaallatu tokko hin jiru. Tole garuu raayyoo of eegdee gaariidha. Maal irraa hin of eega? Maal jechaa jirtaati? Bilo ijoollee sanirraa of eegi. Isaas sobaa jirus hin jechaa jira bara. Lammeessa. Akkanumaan waan argite naa sa'i. Wanta siin hin haallanne keessas hin galin. Hin beektu naan hin jedhin. Ani waan baay'een beeka bara. Wanta isaanii waan beektu tokko hin qabdu. Akkanumaan hinaafan akkana si godhasi. Bilo osoo naan sitti naafe badii keessatti himaa? Tole. Amma maal barbaadde maaltu si hafe? Yoon balleesse dhiifama. Yeroo hundaa dhiifama. Sinuu sin nuffisiisu.